Faaruun karabbiiti, galannis ka isaati, nagayaa fi rahmanni isaa ka addaan hin cinne Nabi Muhammad irratti haa jiraatu. Ganamaa fi galgalatti, duniyaa fi akhiratti, isaanii fi sahaabaa isaaniitii fi warra islaamummaa irratti isaan hordofee diinaa islaamaa kanatti nama waame hundattuu haa jiraatu. Rabbiin warra isaan islaamummaa irratti hordofee nu haa taasisu. Eega kana darsiin keenna ka har'aa yookaan qunnamtiin keenna ka har'aa qubeen tuni islaamummaan maali jecha. Islaamummaan ammareef irraa dubbatamee dabre kuni ka Rabbiin geessaa jedhee Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam erge tuni maali islaamummaan? Islaamummaan haala lamatti dubbatamti. Islaamummaan Qur'aanaa fi hadiisa nabiyyii irraa dhufe keessatti illee sallallahu alaihi wasallam haala lamaan dubbatamti. Haalli tokko diinaa guutuu nabiyyiin ittiin dhufan, ittiin ergaman, ka guduunfaan amantii keessa jirtu, ka wanti afaaniin hojjetan keessa jiru, ka wanti afaan hojjetan keessa jiru, diinaa guututti kanarratti dubbatama. Ka nabiyyiin keenya ittiin dhufan sallallahu alaihi wasallam. Haalli tokko kana. Haalli lammataa diinaan islaama adda dubbatamuu osoo hin tahin iimaanaan waliin dubbatama. Yoo iimaanaan waliin dubbatame hiikkaan isaa maali? Adda taya, hiikkaa addaati. Diinaa maran fudhatu, diinaa irraa cinaa fudhata. Kana itti seennee ibsina, ka duraas itti deebina. Islaamummaan maqaa diinaa nabiyyiin keenya ittiin dhufanii kuni maali yoo ka jennu taate, deebisaan kanaa hin dheerata. Dheerateefillee waan dubbachuun hin oolle. Maaliin jalqabna deebisaa kana? Jecha Rabbii keenyaatiin tabaaraka wa ta'aala, inna diina inda Allahi al-Islaam. Akkana jedha galti Rabbiin. Diinaan qeebalamaan, fudhatamaan, jaalatamaan Rabbi biratti Islaama jedha. Kun egaa inda Allahi jechuun Rabbi biratti jechuudha. Rabbi biratti eega jaalatamee jiraate diinaan biraan jiru jechuudha. Ka Rabbi jaalatu, ka Rabbi qeebalu hin jiru jechuu isa malee. Yoomirraayi? Durumarraayi. Kanaafu warri samaa'aallee diinaa kanatti bulan. Akkuma Rabbiin keenya jedhe, afa ghayra diinillaahi yabghuun wa lahu aslama man fi samaawaati wal ardi xaw'an wa karhan wa ilayhi yurja'uun. Diinaa Rabbii malee diinaa biraa barbaadanii? Rabbi maaf jecha islaama'ee warri samiidhaniitii fi warri lafaallee jedha. Warri samiidhanillee diina islaamaatiin bule. Malaa'ikaan Rabbiillee warri Rabbi beeku kan ammoo hin beeynillee. Warri lafa keessaallee ka jaalatee itti bule jechuudha. Nama ta'inaa, jinnii ta'inaa. Kanaafuu jalqabni ilma namaa waan Aadamiin taheef alayhi salaam, Aadam ilmaan ofii islaamummaa irratti horeetti, islaamummaa irratti guddiseen biraa dabre. Achirraa qabee ilmi namaa ka islaamummaa qabate qabataatuma deemee dhawaataan islaamummaa tana keessatti bid'aan argamteen, irraa kufuun argameet, irraa gufachuun argameet, edaasaa fi isaalleen argamteet, haga zamana nabiyillaahi Nuuhitti alayhi salaam. Zamana nabiyillaahi Nuuh ummanni hedduu jallate, rabbiin malee khalqii isaa gabbaree. Kanaaf rabbiin nabiyallaahi Nuuhin erge karatti haa nama deebisuuf, haqatti haa nama waamuuf, diinaa isaan irraati himan kana haa garsiisuuf, haa barsiisuuf. Nabi Nuuh alayhi salaam akka rabbi nuu himetti namni akka isaa ifaage zamana dheeraa karaa rabbiititti waamu keessatti namni akka isaa ifaage hin jiru. Ambiyoota nuu himaman keessaa waggaa 950 gara rabbiititti waaman. Falabitha fiihim illa alfa sanatin illa 50 caaman jedha garte rabbi. Waggaa 1000 keessa jiraate gara rabbiitti osoo waamu waggaa 50 malee. Nabiyyiin kun duuba maal jedhaan ummata isaati? فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. نوح عليه السلام yoo kana diddanii na jala dhagahuu dhabdanii diinaa ani itti isin waamu kana qabatuu diddanii lixxan narraa beekaa, famaa sa'altukum min ajr, homaa waan na kasaarsitan hin qabdan. Ani waa mindaa wahii isinirra barbaadeetii miti, mindaan kiyya rabbi irra naa jira. Ani ka itti eemarame isinillee islaamumatti waamu, anillee islaamummaa irratti jiraachutti eemarame, islaamummaa warra muslimtootaa irraa ta'utti eemarame jedha. Warri isa duraa duuba islaamummaa irra dabre jechuudha. Nuh alayhi salaam awwalli rasuula ani muslimtoota irraa ta'utti eemarame, kanatti ajajamee jedha. Warri islaamummaa irratti isaan dura dabre Aadam irraa qabe kunni muslimtoota jechuudha. Afaan fedheenuu ta'u hiikkaan isaa islaama jechuu, diinaan rabbi. Achirraa khaliilullahi Ibraahim alayhi salaam rabbiin isarraa waytanuu himu maal jedha? ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. سورة آل عمران كيست ربنا قد أكنا إبراهيم ورا كتابات تدي أكنا ورا كتابة يهودا في نصارى ما جتشو ترى مرتنو إبراهيم كراكين الرجل، يهودان لين إبراهيم كراكين الرجل جت، نصارى لين أكو مثلا إبراهيم كراكين الرجل جت. ربي جل جينو إواكة إبراهيم أكسين جتني متيري جدي بس ربي يا أهل الكتاب، يا ور كتابك كان عندك نمتنيهم، لما تحاجون في إبراهيم؟ مالي إبراهيم كيست مرمت وبوتا، وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. توراتي في إنجيل إسم اتأمن جدني أجي أس دينا يهوداتي في دينا نصارى اللي كيتن كوني كتابان كوني لمانو إسا أسبو إيه إسم دينا كان أجي أس كايتني. أكامتي namni zamana dheeraa osoo tawraatii fi injiiluu hin bu'in dura dabre diinaa keessan ka isin achi as kaayattan irratti jira jettanii afala tacqiluun, sila aqli hin qabdanii? Akkana jedhaan agarte rabbi. Aqli hin qabdanii wanti jedhuuf nama dabretu nama duubatti hafetu nama isa dabre hordofamoo nama dabretu nama hordofa jechuudha. Isin isaan akkana jedhanii Ibraahim nu hordofa jechuu isaaniiti. Kanaaf rabbiin itti deebise. أمس توبة آخر الرد ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. إبراهيم أما يسن الرأي جدا كوني يهودا الرأي نصارى الرأي كريستانا متي مالي مالي. Walaakin kaana haniifan musliman. Ibraahim immoo laakin ka karaa jallinnaa hundarraa dabaa ta'e. Haniif jechuun akkasi, muslima ta'e. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikallee miti, akka warri arabaallee nurraa jettu, warri jaahiliyyaa. La, mushriktoota irraallee waan qabu, nasaaraa irraallee, yahudaa irraallee waan qabu. Walaakin muslima jedhee agartee islaamummaa ofii gad isaa Rabbiin gad dhaabe asitti. Akkuma san wayta ijaara Ibraahimii fi Ismaaciil beytii isaa kana ijaaran irraa dubbate Rabbiin keenya, duuba maal jedha? Ijaaranii beytii kana lafa keessaa ol baasanii eegaa ijaaran, Rabbiin kadhatan. Duuba maal jedhanii Rabbiin kadhatan? ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا ربي keenya, hojii nu siif hojjanne kana, amrii kee qeeballee, ajaja kee fudhannee nu hojjanne kana, ijaara beetii kana nurraa qeebali. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ati ka akkaa waa dhagayu, kadhaateenna hin dhageetta, ka ammoo akkaa waan mara beeku, biyyaa kennallee beeyta, keessaa duuba kennallee beeyta, nurraa qeebali. Niyyaan teenna siif qulqulluu ta'uu beeyta, nurraa qeebali yaani. ربنا واجعلنا مسلمين لك. يا ربي keenya, nu lamaan warra siif islaamaye nu godhi, diina kan kee kana qabatee. Isaan diina marra osoo jiranuu gaa irratti nu tiisi jechuudha, irratti diina kana irratti nu tiisi jechuudha. ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. Fiixaa teennallee ta uf dura gartee nurraa hortullee ummata guddoo, tuuta guddoo siif islaamoytu taasisi, nuuf taasisi yani Rabbiin kana. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Tawbaa keenya nurraa qeebali, ati ka akkaan tawbaallee namarraa qeebale, akkaan rahmata namaa godhu, yaa Rabbii keenya jedhanii Rabbiin kadhatan. Idan Ibraahim illee islaamummaa irratti jiraate, dhurriyyaan isaallee, fiixaan isaallee akka islaama taatu, Ismaaciilii wajjin islaamummaa irratti jiraatanii kanaan Rabbiin kadhatan jechuudha. Kun duuba waan diinaan nabiyyoota, diinaa islaamaa jechaa mul'isa. Kana beekuun nurra jira.